Ustaaz Kamaal Hiibboo ni ajjeefame, ni wareegame. Kun dhibbarraa dhibba waziyaata waan qabachuu qabdan. Odaa Tarbii suufatti deebitee, kaharabaatitti deebitee, gadda Ustaaz Kamaal Hiibboo labsitaa mi'ati. Nu si ol CIA, wallahi summa wallahi si ol waraana kana keessa jirra. Maal akka dalaynu sitti hin himnu. Si haa himu. Waan borati itti saalfattu gasii baafna. Waan borati itti saalfattu, waan dhibbarraa dhibbaa kana beekaa hawaasni keenya. Ustaaz Kamaal Hiibboo ni ajjeefame. Dhibbarraa dhibbatti ajjeefame. Hin wareegamne. Warra inni waliin jiruttu nyaate. Akkamitti nyaate yoo jettan, akkaataatti nyaate taa'anu eegaa. Miidiyaa irraa kuun asii iyyee woboo hojjaan qoodu, woboo womaa adarraa ka dubbii ati jettu ka mataa nu seenne, kan nu hirriba itti dhabnee isin qaxaaqaxaa jirru. Gubbaa kanaa iyyitanii mi isin keessa jirra, onnee keessa. Onne mateessan keessa jirra wallahi amma. Zamana Nadhii Gammadaa generation baay'een hin baratin zamana kana keessa, wamaa adaraa ka zamana kana keessa. Isinii galaami waa baay'ee of biraa qabna. Waan of biraa qabnu kana, waa baay'ee of biraa qabna. Waan of biraa qabnu kana, Odaa Tarbii, guyyaa waan kana nu finne akkamitti akka ati haasaya kana deebifte, shirri ati ummata Oromoo irratti dalaydellee guyyaa san ifa nuu baya jechuudha. Ifa nuu baya guyyaa san dhibbarraa dhibbatti ni wareega in ajjeefamee, itti kaxaxamee, istiraatiijiin itti godhamee, kaayoon itti godhamee ajjeefame. Akkasitti beekaa kana waan dhibbarraa dhibba ziyaadaadha kun. Walaa hin wareegamee, achitti dhayamee, achitti rukutamee, sammuu isin seenin, kanaan hin shaagalaminaa isin. Waan tokko ka isinii dhaamuan, hin cinqaminaa. Hin cinqaminaa. Hin cinqaminaa. Wallaahi hin cinqaminaa, waan ajaa'ibaa Rabbi isin dhageessisa. Hin cinqaminaa. Rafaa hin jirru ila. Mootii aalamattu arga, mootiin aalamaa. Rabbii samaawaata dachii kalaqettu arga, rafaa hin jirru. Isinii galaami? Hin bilbilin amma yeroo ammaa kana. Argitee? Rafaa hin jirru. Hin cinqaminaa. Warroonni ammoo gubbaa kanarratti baatanii iyyitan bootaa isin hin qabnu. Bootaa isin hin qabnu. Warri gubbaa kana baatanii iyyitanii maalii ta'ee woboo diiguu fi maalii, bootaa isin hin qabnu. Warroonni Arsiin akkana, Arsiin akkana, duraanuu Arsiin akkana osoo jettan, homaa adaraa ka jecha isin jettan kan wallaallee ammoo ilmaan teenna yaafne. Kun istiraatiijii dhugaan kaxaxamee nu biraa bayuu hedu. Maal akka nu dalaynu, maal Arsiin akka taate beeytan Oromoon. Maal Arsiin akka taate amma beeytan, durii miti hin beeytan. Jejjitan beeytan kana. Kana beekaa. Kana gandummaa jettanii iyyitanii, gandummaa garana dalabsitanii, garana labsite, bootaa isin hin qabnu. Jejjitan kana beeka, bootaa. Gandummaa garana deemtee bootaa isin hin qabnu. Waa kullii quba qabna. Waan kullii qabnu keessatti waan dhibbarraa dhibba CIA itti naqnee qaxaaqannee qoxaaqonnee qoxaaqonnee quba qabna. Isinii finna. Odaa Tarbii ta'e, ajdaada Odaa Tarbii ta'e, warri haqaa qofti taa'an eegaa. Warri ammoo salphatu asumarraa iyya. Guyyaa san ammoo waan inni jedhu dhageettan. Guyyaa san waan inni jedhu dhageettan. Jayyidan kana qabadha akkanatti. Ustaaz Kamaal Hibboo Rabbi isaa haa araaramu. Jannatul Firdoosi Rabbi isaa haa kennu. Leenca koo, leenca koo, shahiidee koo, falmataa sabaa koo, ummata Haraqee dhugussi ajjeese kana beeynee jirra. Dhiigni kee kennaan qaaliidha. Nu biratti zahaba, nu biratti fiddaadha. Oromoo biratti, Oromoo Aharaara biratti, isinii galaami. Oromoo biratti yoo dhiigni kee dubbatamee, haqiiqaan kee kan nu fiduu hennu kun, Oromoon akka Oromootti siin dubbatin, ilmaan Arsee dhiiga kee ni kafalti. Kana jayyidan beeki. Akkami kafaltii dhiisaa badhetti. Akkami kafaltii hin dubbatina. Homaa adaraa kan dubbatina isin. Mootummaan Itoophiyaa Jawaarii wayita hidhe, shukran mootummaa Itoophiyaa. Thank you. Osoon ajjeesin baafte badhetti. Kanuma raataa fi turre ammoo wammaa adanaa akka kanuma raataa fi turre. Isinii galaami? Baay'een haasa'u. Baay'een haasa'u. Ani shokolaataa miti, xaqaa xiqaa miti ka Feesbuuka irra taa'ee iyyuuf. Isinii galaami? Waan nu gadi dhufnee dubbannu taa'aa eegaa. Warra gubbaa kana, ani wanni amma dhufee gubbaa kana akkanatti wareegame, akkasi wareegame, mataa isin hin seenin. Mataa isin hin seenin, kun mataa keessa hin seensisina. Karoora inni itti wareegame nuttu isinii fida. Hagana qofan dadhabdanii nuttu isinii fida. Dhiiga isaa nuttu isinii fida. Kana 100% amana. 100% amana. Kanaan ala ammoo odaan tarbii dabarsee, ebalu dabarsee, ebalu dabarsee, guyyaa sammaa akkana, guyyaa kanamaa akkana ta'in, lolli hin jiru, maali kun kalaan shokolaataa kun araarama kadhaa fi ajjeefamee jira, karaa haqarratti ajjeefame. Warroonni gubbaa kanatti yaatanii dubartii dhiiraan dhiiga isaan balleessina, gootummaa isaa maaliin godhina, bootaa isin hin qabnu, kana beekaa. Macuree teessan keessa dalagaa jirra, bootaa isin hin qabnu, kana beekaa. Hin iyyinaa, hin iyyinaa. Wallaahi la'aziim, summa wallaahi wa uqsimu billaahi, dalagaa jirraan iyyinaa tokkon iyyinaa. Iyyansaa bootaa hin qabnu. Nuti amma dalagaa jirra, waan dalagnu, waan dhugaan nurraa barbaachisu dalagaa jirra. Iyyitanii ganama, iyyitanii galgala, iyyitanii bootaa isin hin qabnu. Rafaa hin jirru. Nadhii Gammadaa duuba wamaa adaraa ka duuba gariinis waan booyuuf dhufisitti hin booyu. Zamanni booyichaa dabree jira. Tokkoon isinii himu karaa gabaa amma dheeressa, yeroo kana dheeressa. Warroonni gubbaa kana lallabdanii iyyaa jirtan bootaa akka isin hin qabne akkasitti beeka. Ustaaz Kamaal Hibboo maal ta'e, akkamitti du'e, maaltu jira, daliila maaltu jira, waan akkamtu jira, waan akkamtu jira? Odaa Tarbii waan san yeroo nu finne waan dubbatu guyyaa san isa beeka. Ka har'a haasa'e kan waan dubbatu nu horii gafarsaatii miti. Isin haa galu, horii gafarsaatii miti. Haqqifte moo haqqisuu dhifte, horii gafarsaatii miti. Ka wareegamee tokko du'ee ima ciciisu laa, summa wallaa ila siyaa'een mataan keenya kun dalagaa guddaa dalaga. Waan kana ta'eef jabaadhaa. Hawaasni keenya ka Oromoo ammi Oromoo ammi jechuudha. Hin burjaajayinaa, hin burjaajayinaa. Ebalu dabarsee tun asii iyyitee amma tokko sikkoo amma dadadaa akkanatti wareegame, kanaa bootaan kenninaa. Nu bira eegaa waan nu finne. Du'a nama taphaatii miti kama akkanuma shirshir Feesbuuk irratti goonuuf. Akkaataa itti dubbannu, karoora itti dubbannu nutti isinii fida. Wa ila liqaa, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kana dhaamsa guddaa isin biraa qaba. Odaa Tarbii akkana jedhe, akkana jedhe, akkana jedhe, akkana jedhe, akkana dhiisa. Odaa Tarbiillee haqa badde abbas soqata, nus soqata. Karoora inni itti wareegamellee nutti soqata. Isinii galaa miti? Hin booyina. Araarama kadhaa fi jannatul firdowsiin kadhaa fi من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. كان mara godhaa fi kanaan ala ammoo takkattiin isinitti dhaamadhu, waraana mootummattu Ustaaz Kamaal Hiibboo wareege yoo jettan, warra hirribaa ka'e isin, warri raaf hirribaa ka'e oo'i, وما أدراك oo'a isin oo'itan. ولكن nu جيدا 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 isinii ibsina, akkasin nu eeydan. إلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله.